miidiyaa irraa odeeffannoo ijoo isinitti himuudhaan eegallam. Qondaalonni Sudaan Itoophiyaa akeekkachiisaniim. ABO'n miidiyaa OBN komateem. ABO mormii paartilee waliin OBN irratti taasise irratti yaada qondaalonni koo dhiyeessan OBN keessaa muree baasee jechuudhaan komateem. Paartiin ABO yaada qondaalonni ABO paartii Bilisiqinnaa gaafatanii OBN keessaa muree baaseera jechuudhaan ABO'n komachaatee jira. Yaada ABO'n miidiyaan OBN na jalaa mureera jedhum qophii keenya keessatti qindeessineetu isin biraan ga'uudhaaf deemaa jirra. Guutummaa qophii keessatti dhageessum. Ameerikaan imbaasii ishee Kuwait jiru cufuudhaan hojjettoonni ishii gadhiisanii akka bahan taasistem. Eertiraan hordoftoota amantii Wangeelaa yeroo dheeraadhaaf hiitee turte gadi lakkistem. Misaa'illi Iraan cidha Israa'elotaa lafa jalatti galchem. Waan ajaa'ibaatim. Jaalalleewwan Israa'el tokko sababa waraanaa cidha isaanii lafa jalatti gaggeeffataniim. Iraan Tiraamp ajjeesuu barbaadde haa ta'uti garuu dhumarratti Tiraamp injifatee jedham waraanni Ameerikaa. Amma gara guutuu gabaasaatti ceenam. Kun qubee miidiyaadhaam. Qubee miidiyaa sabiskiraayib laayik godhaam. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nu qodaa. Hanga dhumaatti qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraatim. Sudaan dirooniiwwan Itoophiyaa irraa ka'an daangaa ishii seenaa haleellaa raawwataa jiru jechuun ifatti himattem. Dirooniiwwan kun birmadummaa ishee irratti haleellaa ifatti raawwatame ta'uu ibsuun kunis gocha dubbii barbaaduuti jechuudhaan himattem. Ministeerri dhimma alaa Sudaan wixata ibsa baaseen baatii guyyoota jalqabaa amajjii fi guraandhala keessatti dirooniiwwan Itoophiyaati kan gara daangaa ishii seenaa turu hordofaa akka ture ibsem. Itti dabaluunis dirooniiwwan kun bakkeewwan Sudaan keessa jiran irratti qiyyaafatanii haleellaa raawwachuu isaanii dubbatem. Haa ta'u malee bakkeewwan haleellaan itti raawwatame kanatti miidhaa qaqqabe hin ibsinem. Mootummaan Sudaan haleellaa diroonii gama Itoophiyaatti raawwateera jedhe kanam gocha maalla dhibdee fi fudhatama hin qabne jechuun rakkoo biraa hordofsiisuu akka danda'u akeekkachiiseera. Ibsi mootummaa Sudaan afaan Arabaan bahe gochi kun kan itti fufu yoo ta'e birmadummaa fi daangaa tokkummaa isaa ofirraa ittisuuf mirga akka qabu akkasumas karaa garaagaraa deebii kennuuf humna akka qabus himeetu jira. Gama mootummaa Itoophiyaatiin hanga yoonaa deebiin itti kenname hin jiru. Odeeffannoo keenya itti aanuun komii ABO'n OBN irratti kaase isin biraan geenyam. Qondaala ABO kan ta'e Yaasoo Kababaa hordofam ABO bakka bu'uudhaan falmiidhaaf OBN irratti kan dhiyaate yaadasaa akka armaan gadii kanatti qoodeetu jira. Koottaa yaada keessan ibsadhaa jettanii kan nu waames isunumaa waan dubbanne immoo akka mootummaadhaaf qofa fayyadutti tolchitanii mummuruudhaan kan dhiyeessitan daranuu kan mootummaa qofa fayyaduuf dhaabbattan akka taatan silaa ni beeknam. Kawaan bilisa taatanii maaf nu waamtanii jechuudhaan yaadasaa eegalam Yaasoo Kababam. Falmii kana keessa dhimma Adawaatiin wal qabatem baga ittiin singa'ee kan jedhu booda waa'ee Oromoota achitti duulanii wareegamaniin kaan ammoo sababa Oromoo ta'aniif amantiin ammoo miti kiristaana ta'uun awwaala dhabanii kaaseen dhiibbaawwan akkanaa ABO dhaluu dubbadhe jedham Yaasooniin. Kun keessaa citee baheeraa jedham dhimma ajjechaa abbootii gadaa Karrayyuun waa'ee ajjechaa aaddee kuulanii achuma Karrayyuun waa'ee ajjechaa jaalbattee fi hacaaluum waa'ee ajjechaa amantee gaarradoo kuyyuum waa'ee ajjechaa mucaa xiqqaa Amaanuel Dambidolloo ajjechaa walloo piippiin kana hunda akka uummata duratti amanu gaafachuu fi dhugaasan itti himuuf miidiyaan isaanii kan saba kanaaf dhaabbachuuf karaan gaadii itti ta'e kun dhokseeraa jedha Yaasoo Kababaani. Hedduu nurraaju OBN yoo dhokse odoo hin taane yoo dabarse irra nama raajaa jedham Yaasooni. ABO fi sirnoota impaayera Itoophiyaa impaayerri tun dhuftee dabarteetti dhugumaan kan sodaattu ABO qofa ta'uu hubadhaam. Falmii OBN irratti yeroo darbe taasifne keessatti kan sagalee ABO bakka bu'ee qofa muranii bakka jarri waan deebisan dhabanii cinqaman sirreessanii fi mul'isuuf yaadanii jedham Yaasooni.
Wanti amma deemaa jiru kun walakkaan ol kan murame yoo ta'u, OBN salphina akka miidiyaatti keessa ture irratti raroo salphinaa haarawaa dabalate galeera. Hangam akka ABO sodaatan saba Oromootti argisiiftanii jirtu jabaadha jedha Iyyaasoo Kabbabaan. Qondaalli ABO Iyyaasoo Kabbabaa yaada isaa xumuraa akkas jechuudhaan ibsa. Falmii kamiyyuu dhaaba siyaasaa OBN falmii kamiyyuu dhaaba siyaasaa kan faanayyuu gochuuf dhaabbileen siyaasa ABO waliin yommuu dhiyaatu OBN yoo liivii dabarse waan amma godhe kanaaf ammoo ifaan bahem Oromoo dhiifama gaafate malee yaanni kana booda laatamu shakkii qabaa jechuudhaan Iyyaasoo Kabbabaa yaada OBN irratti dhiyeesseetu jira. Iyyaasoo Kabbabaa erga fuul feesbuukii isaa irratti saaxileen booda ijoo sooshaal miidiyaa ta'eetu jira. Yaadota dhaabbileen siyaasaa walabaan ibsatan miidiyaan keessaa muree baasa taanaan filannoo dhufurrattu shakkii nama qabsiisaa jedhu. Dhimma kanarratti amma yoona OBN deebii kan hin kennine yoo ta'u, miidiyaa hawaasaa irratti garuu bal'inaan qoodamaati jira. Akka qondaalli ABO jedhu kunitti yaanni paartilee kaanii darbe kan ABO qofatu citee jedha. Kun immoo filannoo irrattuu akka shakkii qabaatan nama taasisa. Gara fuulduraattuu dhimmi kun hin sirreeffamne taanaan filannoon walaba ta'eyyuu ni jira jechuu nama shakkisiisa. Akkasumas immoo dimokiraasii biyya kanaa keessatti gufuu guddaa ta'a jedhameetu yaadama. Odeeffannoo keenya biyya alaatiin eegam lolli Iraan Israa'elii fi Ameerikaa gidduutti eegale baha giddu galeessaa mara kan wal ga'aa jiru yoo ta'u, torbee tokko kan ga'uuf waraanni osoo addaan hin citin gaggeeffamaati jira. Sababa waraana kanaas miidhaaleen garaagaraa kan ga'an akkasumas lammiileen gidduutti miidhamaati jiru. Kun qubee miidiyaadhaan qophiilee keenya guyyaarraa kan asitti goolabnu yoo ta'u, gara fuulduraatti immoo hanga qophii biraa walitti deebinutti qubee miidiyaa sabiskiraayib godhaa akkasuma laayik godhaa yaada keessan immoo koomentii jalatti nu qodaa isiniin jenna. Hanga yoonaa yeroo keessan kennitanii waan nu waliin turtaniif horaa bulaa deebana.